bankiin muslimaa amma dura waan taate warri lafa buleessi ni beeka. Bankiin rammis waan isiin taate isin hubachiisuudhaafi bankummaan tunuu maal akka taatee fi eenyu akka taate isinii ibsuudhaaf bankiin rammis علت والتورد في دا كم فلا تمنيه درا كنت الرادج. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كبجمتوتا داوتوتا خينيا يقاو هردفتوتا خينيا عربك تيارجمنو قدنا هررجي بها مقالة هرر بيرو من مريد إم إسلامة قدنا هررجي بها خيست تيارجمنا بيرون توني قامان تقاتوس hujini sida guddaadha humniti siilleen guddoodha maaliif jennaan hawaasa muslima miliyoonotaan shalagamuutu isii duuba jira waan ta'eef kana tajaajilti waan ta'eef jecha arra dhaamsa nuti isinii dabarsuu deemnu ni beeytani kan san hundarra jabaadha maaliif yooniif jettan ummanni muslimaa tokkoffaarratti wanni inni kufeen amantii fi aadaa isaa geggeeffatu dhabuu mirgasaa dhabuu waggaanii fi ta'u kana keessatti wanni inni ittiin jilbiibbifatame diinagdeedhaa fulaan banamuu fi dhabuudha. Diinagdee fulaan banamuu fi dhabuun san daran akka jilbiibbatanii mudhiirra namni gattaa'ee isaan gabroonfatu isaan goote. Arra rabbi alhamdulillah mootummaa haareyoomsa kanaaf galanni haa gahu eega rabbiiti. Hulaa amantaadhaa mirga nuu kannaniiti. Hulaa diinagdeellee mirga nuu kannan. Ummanni islaamaa biyya tana keessatti maqaatti waamama biyyattii dhabuudhaa fi diinagdee isaa sochoofachuu dhabuurraan kan ka'e sadarkaa faca'aa kanarra gahe. Arrammoo san hunda arganneeti waan arganne sanitti fayyadamuu wallaalle. Carraa arganne carraaqiidhaan lafa qabachuu wallaalle. Sanirraa inni tokkoffaadhaa baankota waan jedhamu kana. Baankiin muslimaa amma dura waan taate warri lafa buleessi ni beeka. Ammoo ijoolleen xixiqqoonfaan beekuu dhabuudhaatu mala waan baankii islaamaa irratti taane mootummaa amma duraa kanatti amma immoo baankii muslimaa afran qabnu kanarraa tokko jennee oduma horii tiisanii tafii khafii keessatti tiisan akka jaansanitti baankii raammis dhaamsi keenyarraan tana baankii raammis waan isiin taate isin hubachiisuudhaafi sadarkaa isiin irra jirtu isiniif gabaasuudhaafi bankummaan tunuu maal akka taatee fi eenyu akka taate isinii ibsuudhaaf baankii raammis akka mana marii dhimma islaama godina harargee bahaa yoo muslima godina harargee bahaatti afeerraa jabduu qabnaa jechuu baankii raammisii wajjiniin yoomitti jechuun keessanii nafu daawwattoota keenya guyyaan itti wal agarru kaniin anii sinafne isinii sinafne kaniin ummanni maqaasaa waammadhee asirra taa'u kun nan qaane isinii afeerraa tanarratti guyyaa eebila yookaan maaziyaa 19 shawwaala 29 apriil akka faranjiidhaatti yoo jettees guyyaa 27 magaalaa harar dirree imaamu ahmad yoo istaadiyoom imaamu ahmaditti wal arkaan keenya haa ta'u nuufi isinis ulamaa'ota keenyaa fi baankii raammisii waliin hayyoota keenyaa fi abbootii qabeenyaa keenyaa waliin haawwan keenyaas dargaggoon teenyaas abbootiin keenyaas hayyootaa fi ulamaa'onni keenyaas hadaraa anin hafuu isinii sinafinaadha afeerraa teenya achitti wal agarruu isiniin jenna wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.